Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkamii nagaa jirtanii? Fayyaa keessanii? Baga jiraattanii nu gammachiisan isiniin jedha. Akkasuma chaanaala Ool Yaadee Waarriirraa gara Ashim Tuubee Oorootti jijjiirree jira jechuudha. Ashim Tuubee Ooroo kana search gochuudhaan subscribe, share, like godhiif godhaa isiniin jedha. Barumsi Ashim Tuubee Ooroo jalaa wanti dhabame hin jiru. Kolfa hoo barbaaddan, waa'ee aappii hoo barbaaddan, waa'ee silkii maal akka godhan, wantoota garaagaraa, iimoo, waatsaappii, feesbuukii ta'e, aappiidhaan garaagaraa, wantoota adda addaa, wantoota garaagaraa, wanti achi jalaa dhabame hin jiru. Hunda isaa achi jala dhaqaatiin achi jalaa fudhadhaa. Guyyaa guyyaan isiniif gadhiisaa. Waan barbaadan hunda gaafii na gaafadhaa isiniin jedha. Wanni barbaaddan wanti dhabame tokkollee hin jiru. Oromoodhaan qaqqaalii wal haa jajjabeessinu. Akkasumas Oromoodhaan teenya hidhaa jiran, saboota keenya, namoota hundayyuu Rabbiin hidhaa keessaa nuuf haa baasu. Rabbiin gammachuu nu haa dhageessisu. Akkasumas bilisummaa Rabbii nuuf haa kennu isiniin jedha. Akkasuma wal haa jajjabeessinu. Koottaa achi jalaan search godhaa. Ashim Tuubee Ooroo jalaan koottaa search godhaa isiniin jedha. Achirra wal arginaa isiniin jedha.